maal jenna jechuudha maqaan nama dubaraa tokkoof kan nuti pronoun nuti bakka buufnu she dha jechuudha she jennee bakka buufnu isaan kun maal jechuudha warreen she he it warreen jedhaman wantotaaf kan bakka bu'anii jechuudha I warreen jennu torbatu jira jechuudha isaan iyyuu tokko tokko ni ilaalla we warreen jennu you warreen jennu they warreen jennu isaan kun hundi isaanii iyyuu maal jedhamu pronoun jedhamu jechuudha pronoun jedhamu pronoun jechuun bakka maqaa bu'ee akka maqaatti taa'aa jiru jettanii isa beektan sana afaan Oromoo keessatti isa beektan sanaadha jechuudha so adjectives gaafa jennu maqaa ibsii gaafa jennu fakkeenyaaf osoo iddoo kanatti maqibsii amma fakkeenyaaf osoo iddoo kanatti chair osoo jenne kun maal maqaadha naawuniidha jechuudha maqaa naawuni wanta tokkotti yookiin teessoo agartanitti neemli ta'e yookiin maqaa itti baafame jechuudha kanaafuu chair gaafa jennu maqaadha amma fakkeenyaaf adjectives gaafa jennu gaafii akkamii kaasa gaafii akka what kind of kan jedhu kaasa jechuudha what kind gaafa kana jechuun maayina gosa kamii fakkeenyaaf guddaa jechuu dandeessu big chair jechuu dandeessu jechuudha amma fakkeenya iddoo kanatti chair denne booda big chair gaafa jennu maal jechaa jirra teessoo isa guddaa gaafa jennu maal jechaa jirra jechuudha wanta sana ibsaa jirra jechuudha amma fakkeenyaaf gabaa keessa deemtanii waan tokko bituu barbaadan amma fakkeenyaaf teessoo tokko haa ta'u bilbila haa ta'u makiina uffata haa ta'u bituu barbaadanii uffata akkamii akka bittan amma reed jechuu dandeessu wanta sana kan ibsu jechuudha wanta sana itti dhufee kan ibsu chair yoo jenne maqaadha teessoo akkamii xiqqaamoo guddaamoo jettanii kan ittiin ibsuu barbaadan maal jettu jechuudha inni kun adjectives jechuudha big chair small chair jettanii wanta sana red chair bifa isaa teessoo diimaa adii gurraacha gabaabaa comfortable kan baay'ee namatti tolu jechuu dandeessu warreen akka kanaa kun maalidha jechuudha adjectives jedhamu jechuudha